تولي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما سرد ابني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله حالا غاري دان نمت تولا nuti ammoo wanti asitti walitti isin qabneef akka mana barnootaa keenyaatti barataa kutaa 8ffaa kan ta'e Ansaar Abdulqaadir akkasumas mu'azzinaasi hafiizaasi inni akka mana barnootaa keenyaatii fi akkasumas akka aanaa Kombolchaatti manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa Oromiyaa keessa jiranii waliin dorgomuudhaan akka Oromiyaatti sadarkaa meedaaliyaa badhaafamee dhufee jira jechuudha. Mee takbiirtaan? Meedaaliyaa inni badhaafamee Oromiyaa irraa ittiin gaddeebi'e kana nutis akka mana barnootaa keenyaatti barataan kun barataa ija mana barnootaa keenyaatti barattoonni akka isaa hedduun isin keessatti waan argamaniif jecha akka isaan kana fakkeenya ta'uuf jecha meedaaliyaa isaa san uffifnee isin duratti dhiyeessuuf deemna. Barattoonni as keessa jiran kan ogummaa waa kalaquu qaban tokko lamaa miti barattoota baay'eetu waa kalaquu danda'a. Garuu hanga ammaan duraa osoo hin qindaa'in turanii jechuudha. Arrarraa eegalee akka mana barnootaa keenyaatti gumii saayinsii fi teekinooloojii jedhamu ijaaramee jira jechuudha. Ansaaris ka keessa ba'ee mul'achuu danda'e gumii san keessa. Gumii san hoogganaan isaa barsiisaa keenya Jawaarii jechuudha. Jawaariitu hoogganaa warri waa kalaquu danda'u hundinuu eenyu bira galmaa'a? Jawaar bira galmaa'a jechuudha. Barana sadarkaa meedaaliyaa fudhachuu irra geenyee jirra. Amata dhufu ammoo warra Oromiyaa irraa cheeknii isaanii muramu warra Oromiyaa irraa moobaayila ismaartiin isaa kennamu taatanii akka argamtaniif jecha gumii saayinsii fi teekinooloojii kanatti kallattii hundaanuu makamtanii namni waa uumuu danda'u isin keessa baay'ee jira. Barataa xayyaara uumee ture akka carraa ta'e hoggaanii fi inni yaalii adda addaatiif wanti godhu barataa kana jala fiyuuziin gubateet guyyaa silaa dorgommii sanitti ganamatti argachuu dadhabne dhiisnee deemne barattoota lama dorgomsiisne lamaanuu Oromiyaaf dabranii turanii dogoggora godinatti uumameen barataan kutaa 7ffaadhaan wajjin deemuu hin dandeenye. Sababaa saniif ammaan tana Ansaartu abbaa carraa ta'ee jechuudha. Amata dhufu ammoo barataan as keessatti argamu kun waan biyyattu hin barbaaddu meeshaa waraanaa haa ta'u meeshaa teekinooloojii adda addaa haa ta'u oomishee maal godhuu danda'a ittiin dorgomuu danda'a jechuudha. Saniifuu yeroon ammaa kan mootummaan biyya teenyaa sirni barnoota biyya teenyaallee wanni inni irratti xiyyeeffatee deemu jiru kalaqa irratti xiyyeeffatee deemu jira jechuudha. Barataan akkamiin waan haaree uumuu danda'a? Barataa waraqaa qofa irraa dubbisuu miti amma ka barbaadamu. Barataa waa uumu barsiisaa waa uumuu barbaachisaa jechuudha. Gama barsiisaatiinis. Barsiisota nama lama kan sadarkaa Oromiyaa takkaffaa fi lammaffaa ba'an tokko Aanaa Jaarsoo barsiisaa amma Kadir Jaamaa nama Fanjii Qamaaxarii fi Abasuuddaa walit daakeeti xuuxxoo itti cuunfee san booda jibrii keessa kaa'eeti ashagee qarraa itti qabsiisee akka boombii banaddaasee aangootuma mootummaa sanuu baareesse isaanuma biratti. San qofaa miti takkaa magaalaa dhaqee qalama maarkara hin bitanne gaara keessa ol deemaa baala cafaqee fidaa maarkara oomishee mana barnootaatii raabsa. Chookii fi oomisha mana barnootaa 8 chookii magaalaa dhaqeen bitu isarraa bita. Isa sanii tokko ammoo Shawaa Baharraa dhufe inni sunis maashina huccuu miicuu oomishee dhufe. Manuma isaatti meeshaalee caccabaarraa maashina huccuu miicuu oomishee jara lamaan san
خانا جارسوتيس اوغانوتي هرر گeenyu oromiyaan jala dawwalteetuma barsiisaa san ol deebisaa jette kashawa galeenni deebi'ee guyyuma san abbaa qabeenyaa warra warshaa qabu wajji wali kannanii warri warshaa qabu fudhatee jechuudha amma kalaqa isaanii san maal ta'e hojiirra oolee akka biyyaatti oomishamee raabsamaa isaan ta'aniituma nyaachuudha atis kalaqa amma barbaadamu yoo ka oomishtu ta'e maal ta'a akkasumatti kalaqni kee abbaa seerummaa sii qabsiifama san booda namni tokko si booda waan san kalaquu hin danda'u atiitu itti beekamaa jechuudha saniifu ministeera saayinsii fi innoveeshinii janiiti warruma waa uumuuf ministeerri tokko uumamee jira muummichi ministeeraa biyya teenyaa kabajamoo doktor Abiyyi Ahmad maal godhe saayinsii teknoolojii kalaqaa kanaaf yuunivarsiitii tokko dhaabee jira jechuudha deengadda sababa kalaqa kanaatti anilleen bikkaan takkaan dhaqin dhaqe beeta mangisti namni na dhiyeessu beeta mangisti takkaan seenin san sababuma kalaqa kanaatiin seennee jechuudha saniifu ministeerri keenya kun wanni inni ammaan tana kallattii kaayee jiru yuunivarsiitii takka tan kalaqa qofa itti hojjetan dhaabeeti eebbisee jira barattoota nama 70tu keessatti eebbifamee jira jechuudha barattoota 70 san bira barattoonni akka biyyaatti dhufuu qabanidha amma saniifu isinis wanni isin irratti xiyyeeffattan barnoota keessan cinatti maal irratti xiyyeeffachuu qabdanii hujii kalaqaa irratti xiyyeeffachuu qabdanii jechuudha barnoota barattan kana maali jijjiiruudha hujii jijjiiruu qabdanii jechuudha kanaafu aneegaan hangana jee booda kallattumaan ustaada keenya ustaad Sharafitti isin dabarseetiin ustaad Sharaf erga du'aayii isinii godhe booda supparvaayizara CRC biyyoo manneen barnootaa 8 CRC biyyoo jalatti argaman isaaf carraa kenninee inni dhaamsa nu godhee san booda ansaar finnee harka supparvaayizara keenyarraa maal goonaa waraqaa beekamtii ansaar Abdulqaadiriif kenninaa jechuudha Allahu akbar tole ustaadattiin isin dabarsaa ustaadaa wajjin turtii gaarii بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلاة الله وسلامه على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أولا أيها الطلاب والطالبات والمدرسين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن هذا الطالب كما تعلمون هو طالب مدرسة عمر بن الخطاب الابتدائية والمتوسطة وقد نجح في مسابقته مع أولئك الذين سابقوا في أوروميا وقد نجح بنجاح جيد إن شاء الله أدام الله تعليمه إلى التقديم إن شاء الله تعالى وبلين كينيا براتوتا كينيا خبجمو برسيسوتا كينيا خبجموتا إن شاء الله mucaan keenya kun sadarkaa kana gahuudhaaf duraan dura rabbi olteef galata haa galchinu mee hoggu takka alhamdulillahi rabbil aalamiin haa jennu alhamdulillahi rabbil aalamiin akkuma barataan kun gartee ustaaniin na dura jeetti sadarkaa dorgommii adda addaa keessatti hundaa'e taraa duraatiif madrasaa keenyarraa madrasaa Umar ibn Khattaab irraa taraa duraatiif dorgommee taruma duraa kanattu boodanaan ne badhaasa addaatiin nu galee barattoota hedduutu akkasii nu keessa jira bara shamarran keessas akkasuma dargaggoo keessas barataan akkasii hedduu waan qabnuuf isin akkuma jirtutti madrasaa keenya kana madrasaa Itoophiyaa qofaa miti Afrikaa qofaa miti aalamaan dorgomu rabbi nu haa taasisu madrasaa as qofa dhaabbatu miti barattoonni isaa addunyaadhaan dorgomu rabbi haa taasisu barattoota keenya kana gama lachuutiinuu barnoota amantiitiinis akkasuma barnoota akaadaamiitiinis warra gartee dorgommii adda addaa keessatti hirmaatee caalmaa guddaa harkatu rabbi isin haa taasisu barattoota bakka ga'u rabbi isin haa taasisu barattoota bakka ga'u rabbi isin haa taasisu barataa akkanaa akka mucaa keenyaa kana hedduu isin keessa jiru sadarkaa isaanii sadarkaa rabbi ol haa fuudhuuf akkasuma barnoota isaanii keessatti waan irratti xiyyeeffatan waan amma ustaanii isin dhaame tana kalaqa kana irratti xiyyeeffatuudhaan
barattoota aanaa kana jiru akkasuma barattoota godina Harargee Bahaa keessa jiru hundarra caaltanii rabbi isin haa mul'isu. Akkuma kanaanis mul'atanitti amantii teessanii diin keessan jabeeffatuudhaanis hifzii quraanaatiinis waan akhlaaqa diin qabattanii barnoota keessan bakkaan gahuuttis hanga yuunivarsiitii adda addaatti hirmaatanitti rabbi sadarkaa keessan ol haa fuudhu. Rabbi sadarkaa keessan ol haa fuudhu. Isin qofaa miti warra isin barsiise keessan jiraa dhaabbatu kana hunda sadarkaa isaanii rabbi ol haa fuudhu. Barsiisota keessan kana umrii rabbi isin haa dheeressu. Akkasumas barfeessaa keenya warreen dartee dhufee nu tottootu kanaas rabbi gartee umrii isaanii haa dheeressu. Jireenya isaanii keessatti rabbi isaan haa gammachiisu. Jireenya isaanii keessatti rabbi isin haa gammachiisu. Mucaa kana mucaa bakka ga'u rabbi nu haa taasisu. Khalaqa akkanaati miti ta xayyaaraa ta adda addaa warra oomisha rabbi isaa haa taasisu. وعلى ذلك بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. تكبير تكبير. طول إن شاء الله أستاذ خينيان باي نوغلتهم يجاني خلتو من غير سوبرفايزر خينياتي نسند ورسا إيجا سوبرفايزر خينيا سو نوتا سني بودا خلتو من بداسا إرجع أنصاره بكمتي إرجع خنيبني في بودا بردا أنصار عبد القادر بكمتي إرجع خنيني بودا برسيسا بردا خنا akka inni sadarkaa kana gahu gumii saayinsii fi teknooloojiidhaa kana hoogganuudhaan akka beekamtii kana argatuuf ifaajaa ture barsiisaa Johaar Ahmadii wajjin waa'ee sanii irratti ibsa gabaabaa akka isinii kennu isinii taasifna. Amma kallattumaan mee supparvaayizara keenya akkamitti afeerra hin dhageenya. Tole ani gabaabdumaan jaa waan guddoon jiru. Assalaamu alaikum. Yoo sirriin na dhageeffattan malee waa dubbachuun fedhan an barataan gizeen dura dhaabbadhu qalbii guutuun qaama isaatiin illee akkana sossoo'uun fedhu. Maaliif qaamni namaa kan sossoo'uu fi kan shokkifatu waa dhageeffachuu hin danda'u jaa saayikooloojistoonni. Qajjee miila isaallee osoo hin sossoofne qaama guutuun akkasitti dhageeffachuu qaba jaa sammuun namaa waa fudhachuudha. Kanaaf barattoota har'a barataa dila kana keessaa barataa asitti walitti qabamee alhamdulillahi arraan tana bakka tana fidee kana keessaa barataa tokko nuuchi bahee sadarkaa biyyattiitti badhaasa medaaliyaa badhaafamee dhufu jechuun alhamdulillahi waan guddaadha jechuudha. Kuni garuu gahaa miti jechuudha. Barataan bakka tana jiru kuni yoo xiqqaatte barataa kuma takkaa oli. Barataan mooraa tana keessaa nuti qabna. Barataa kuma takka keessaa yoo xiqqaate namni 20-30 badhaasa akkanaa fuudhee achirraa dhufuu danda'u qaba jechuudha. Mucaan kun yeroo gabaabduu keessatti osuma nuti as jirruuti yeroo gabaabduu keessatti hojii kana eegale. Yeroo gabaabduu keessatti sadarkaa biyyattii dhaqee beeta mangistiin ittiin daawwatamee madaaliyaa fudhatee dhufe. Mee ilaala. Alhamdulillah iyyaa ijoolleetu. Kanaaf maal jechuudha? Arraan tana namni yeroo isaa fayyadamuu fi sammuu isaa yeroo hunda yaachisuudha. Meeshaan dhala namaa keessatti hanga sammuu ilma namaa jabduudha hanga ammaatti hin argamne. Sammuu teetan yoo itti hojjatte ni milkooyta addunyaa tana irratti. Haadha abbaa keetii fi biyya teetillee gammachiifta jechuudha. Biyya teetillee gammachiifta jechuudha. Kanaaf maali barataan as jiru kun hundinuu sammuu isaa dalaysiisee halkanii guyyaatti yaadee maaliin hojjechuu qaba jee maaliifin uumamee gara addunyaa kanaa maaliif na fidee rabbiin kun rabbiin maaliif na fideettee yaaddee karoora baafattee xinxaltee waan hojjechuu qabdu san hundi keessanuu dhugaa yoo taate barataa kumaantamaan lakkaa'amutu bakka tana keessaa bahee bara dhufu yoo rabbi jee sadarkaa biyyattiitii sadarkaa addunyaatti dorgommiidhaaf deemu qaba. Asii miti biyyoota addunyaarra deemnee badhaafamuu danda'u qaba. Itoophiyaa har'aan dalagaa sadarkaa biyyaa dhaqee mucaan kun badhaafameemi isin eessa deemu qabdan jechuudha. Biyyoota Ameerikaatii fi Xaaliyaanii fi Jarman hunda deemtanii daawwattanii badhaasa fiduu qabdan. Badhaasa gurguddaa sadarkaa biyyattiitti jechuudha. Kanaaf ijoolleen tun taa'uu qabdanii
taa'uu qabdanii ammarraa kaatanii sa'aa teessanii fayyadamu. Sa'a amma jirtan kanarra karooraan galuu danda'uu qabdan kan sammuu keessa waa fudhattanii. Karooraan galuu qabdanii jechuudha. Kanarra waliin gallu. Mee walii galla kayyattan. Bara dhufu nama kumaatama lakkaa'amuu yoo rabbi jee as keessaa bahaa kajettan sammee karooraan as keessaa gallaa. Asirraa amma gallee gattaa'uu qabnu waan takka uumnee dhufuu qabna kajettan mee hundi keessanuu maasha Allah rabbiin fiinta isinaa baasu. Isin hundaa warra kan sadarkaa biyyattiitti deemee sadarkaa addunyaa badhaafamu rabbi isinaa godhu. Rabbi isinaa godhu. Firii teessan firii mul'attu rabbi isinaa godhu. Madarasaa Umar bin Khattaab dhugaa yoo taate dorgomaa tokkollee tokko sadarkaa aanaa kanaatiif sadarkaa addunyaa dorgomaa ta'uu qaba. Walii gallaami? Walii gallaami? Ay natti hin tolle garuu hedduun keessan haasa'u jira. Walii gallaami diije. Dhaga'uu jirtaniimi? Sagalee takka dhaga'uun barbaanna. Hayya galatoomaadha. Kanaaf firii teessan fiinxaan rabbi isinaa baasu. Anasumaan gara barataa keenya barataa medaaliyaa fudhatee dhufeetti kallattumaaniin isin galcha gara watarittiin isin deebisa. Tole amma wanti nuti badhaasuu deemnu beekamtii kan nuuf yaana. Inni akka Oromiyaatti meedaaliyaa fudhatee jira. Ansaar gana bira gamana gara waltajjiitti mee takbiirtaan nu hafeera. Allahu Akbar. Inni wanni inni fudhatee dhufe meedaaliyaa isin isarratti argitan kana fudhatee dhufe jechuudha. Akka Oromiyaatti meedaaliyaa kana biiroo kalaqa barnoota saayinsii fi herregaa bara 2015 biiroo barnoota Oromiyaa jaa meedaaliyaadha jechuudha wanti kun. Nuti ammoo akka mana barnootaa keenyaatti sartifikeeta beekamtii barataa Ansaar Abduqaadir kanaaf kanninee jirra. Sartifikeetni kun maal jaa? Barataa Ansaar Abdulqaadiriif dorgommii kalaqaa barnoota saayinsii fi herregaa biiroo barnoota Oromiyaatiin bara 2015 qophaa'e irratti aanaa Kombolchaa bakka bu'uun manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa keessaa dorgomuun hirmaannaa ho'aa gootanii maqaa keenya waan waamsistaniif maqaa mana barnootaatii fi maqaa aanaa Kombolchaatiin waraqaa ragaa kun kabajaan isiniif kennamee jira kajoo. Nutis gama keenyaan maal goone sartifikeeta kana qopheessine Ansaariif dhiyeessine jechuudha. Mee isin maal jettaniin? Sartifikeeta kan nu kennan supervaayizara CRC biyyoo obbo Kadir Mahammadii ammoo sartifikeeta kana barataa Ansaar Abdulqaadirii jechuudha. Allahu Akbar. Tole mee barsiisaa Jawaar Ahmad odoo hin affeerreen duratti Ansaar Abduqaadir mee waan isa dhaga'amee fi oggaa achi dhaqu maaltu isa dhaga'ame? Beeta mangistii dhaqee dhufeemi? Galma abbaa gadaas dhaqee dhufeemi? Tolaa bariisootiin isa harka wal fuudhee dhufeemi? Wal hin fuune? Wal hin fuune. Tolaa bariisoo dhufee harkas hin fuune? Itti gaafatamaa biiroo barnoota Oromiyaa mootora barnoota Oromiyaa jeniin jechuudha Tolaa bariisoo san. Saniifuu mee waan isa dhaga'amee isarraa fuuna maaltu isa dhaga'ame? Gammachuun na dhaga'ame. Gammachuun na dhaga'ame. Gammachuu guddaan na dhaga'ame fuula dura. Inshaallah yoo Rabbi jee kana caalaa akka mul'annu barbaanna. Kana caalaa mul'achuuf akkaan karoorfadhu nu taasisee je. Allahu Akbar. Tole kallattumaan gara barsiisaa Jawaar Ahmad itti gaafatamaa gumii saayinsii fi teknooloojiitiin isin dabarsa. Isaafis mee beekamtii haa kenninu ilma isaatiimi. Allahu Akbar.
gama waltajjiitiin saabeera. Assalamu alaikum. Mana barumsa Umar bin Khattabitti maqaan kee duraan dursee Barsiisaa Jawaar Ahmadii mana barumsa Umar bin Khattabitti barsiisaa saayinsii uumamaa fi herreegaa xiyyee keemistiriidhaati. Haa ta'u dhufaatii mana barumsaa Umar bin Khattabii bara 2014 mana barumsa kanaa kan dhufe yommuu ta'u wanni isinii ibsuu barbaade dhufaatii kiyya kana keessatti milkaa'ina barataa Ansaar Abdul Qaadir kana keessatti qoonni an akka barsiisaa tokkotti baadhe isinii ibsuuf barbaadeeti. Gaafa mana barumsaa kana jalqabaaf dhufu gumiin saayinsii fi teekinooloojiidhaa ijaarameen turre. Kanaaf gumii saayinsii teekinooloojiidhaa haa dhaabbatu jee gaafaan ijaaru barsiisaa Aadamii wajjin mari'adhee akka ijaaramu kallattii keenye ergasii miseensoota barattootaa gaafaan maqaa barreeffadhu barataa cimaa ta'e tokko Ansaar Abdul Qaadir kan jedhamu kan kalaqa adda addaa qabu ni jira isa keessatti hirmaachise jee yaada naa kenne. Kanaaf Ansaar gaafaan keessatti hirmaachisu barsiisuu akkasumas fiiziksii waan hin barsiisuuf gaafa tarbaayina waa'ee humna makaanikaalaa jedhamu kan bishaan maddisiisu gaafaan barsiisu tarbaayinni kun akkamitti akka humna bishaanii maddisiisu achirraa barachuudhaan bu'uura san ka'umsa godhachuudhaan doonii kana jalatti garaasii jalatti tarbaayinni akka barbaachisu hubannoo achirraa nama argateedha. Kanaaf barataan kun jalqaba maali namni kun hundinuu uumamaan kennaa adda addaa qabaachuu mala. Kennaa qabu san ammoo baasuu irratti hanqinni waan jiruuf barataa kana yeroo dheeraadhaaf osoo hin mul'atin as keessa ture jechuudha. Jalqaba irratti namni isa deeggaraa ture tattaaffii godhaafi ture barsiisaa Jarfoo jedhamu kan Liibiyaa jiru jechuudha. Kanaaf eega Jarfoo deeme nama kanaaf beekamti namni kanneen turre. Kanaaf meeshaa kee waan qabdu gara mana barumsaa fidi jechuudhaan kutaa tokko dhaabnee kutaa san keessatti hojii isaa akka jalqabu taasifne. Kanaaf akka waliigalaatti maaliin jechuu barbaade barataan akkasaa kan kennaa addaa qabdan kan dhokottanii jirtan kallattiidhaan nu bira maqaa galmooytanii akka waan kana gara fuulduraatti kana isa caalaa milkaa'ina guddaa akka geessan aanaafis akkasumas Oromiyaa bira dabree akka biyyaa guutuutti beekamtii akka argattan asuma waamicha isinii godhuu barbaadaa jechuudha. Guyyaa irraa eegalee namni kennaa addaa qabdan gumii kana keessa galmaa'uudhaaf karaa banaadhaa qabnaa jechuudha. Galatoomaa kanuma dhaamsii aan qabu.